Tokko isa abbaa caalu, lammanni isa abbaa dhaalu, sadeeffaan isa abbaa dhaalu. Ati ilma isa abbaa dhaalu taatee isaantu siidaa si keessatti ijaarate. Icitiin Haji Adam Saaddoo irraa dhaalte. Guddisa Aliyyii Cirrii baga nagaan dhufte. Guddisa Aliyyii Cirrii baga nagaan dhufte. Dhiiga Nadhii Gammadaa isicha Oromoof jecha achi buuteen isaa dhabamte. Hortee Baqqalaa Dawaanoo isa OPDOn qarshii 30 300tti gurguratte. Armaaf harka muramaa warri as geessanii lubaan malee qubaan hin bullu jettanii ilmaan Siikkoo Mandoo baga irra geessanii. Ilmaan Sikkoo Mandoo baga irra geessanii. Amantiif afaan nafxenyaa hin fudhannu jettanii maal jedhuree ani galata keessanii. Kanaaf hin duune jedhetaa kitaabni ilma keessanii. Kanaaf hin duune jedhetaa kitaabni ilma keessanii. Gabrummaa hiddaan buqqisna, dhadhabnu ilmaan itti guddisna warra jedhedha isini. Kitaaba maal jedhu barreesse ilmi keessanii? Hin duune jedhamii kitaabni isaa? Hin duune. Duuneerra moo hin duune? Hin duune. Kana dura kana boodas hin duuna moo hin duunu? Hin duunu. Akka du'uu qabnutti hin duuna, akka du'uu qabnetti hin duunu. Justice for Hacaaluu Hundeessaa jedhe ilmi qeerransaa. Kormee koo iddituu akka soonsaa har'a gaa isatu jira nu keessa isaaf kitaaba isaa onutu eebbisa. Hin duune jedha mata dureen kitaaba isaa. Jabaadhu gaa kormee koo michuu titisaa hin ta'iini ati yoomiyyuu hin duutu ituu jirtuu hin du'iini. Asumatti yeroo waan hin qabneef asumattin dhaabaa galatoomaa ulfaadhaa. Hamilee. Moral, moral. Hamileen hin jiru. Wow, amazing. Hamilee Baay'ee galatoomaa isaan deebisisan. Hamilee nuu kennaa fi galatoomaa hedduu bareeddanii kitaabni dhufee jira, nu bira ga'ee jira. Kitaaba caalbaasii banuudhaaf namootan maqaa isin waamu jalqaba irratti yeroo isin waamutti yeroo keessanii fayyadamtanii gamana dhuftu. Nama maqaadhaan dhufaa jedhee isin hin galmoofne kamaan barbaade isin waamaa isin keessaa keessummoota kabajaa hedduun nu keessa jira waan ta'eef. Akkuma beekamu sagantaan keenna takka lama jedhee kinoo ammas as ga'ee jira. Ammas tokko lama miti, waa baay'eetu nafa jechuudha. Waan baay'ee waan dinqii arguuf teessan jechuudha. Dorgomtoonni kitaaba Hin duune yookiin akkasuma guruuppiidhaanis jechuudha dorgomtanii caarataa bitachuu dandeessan jechuudha. Kanaaf warroonni dorgomuuf qophooftan akkasumas warroonni VIP taatanis waan kanatti hirmaachuudhaaf ga'ee guddaa qabdan jechuudha. Asumaan dhaamsii dabarsina. Like Fakiraa, Kaafteeriyaa, Naaf Fashion, Fikiraa Fashion, Biiftuu Fashion, akkasuma Oromiyaa Fashion. Baay'eedha jechuudha. Warroonni asirratti dorgomuu barbaadan asumaan galmeen keenya banaadha jechuudha. So sagantaa keenya kan asumaanii gara Jalqaba irratti isin waameetiin keessummaa kabajaa isin waama. Yoo fuuldura irratti waamee isaas dhaabee natti hin tolu waan ta'eef kitaaba caalbaasii kana namoota nu banan achumarraan immoo gara caalbaasiitti seenna. Nuraddiin yookiin Baaba hamileedhaan naa simadhaanii gara waltajjiitti. Nuraddiin. Welcome to stage. Welcome to stage. Nuraddiin Baba. Halima Muhammad. Halima Muhammad. Halima Muhammad. Akkasumas Haftee Leenjisoo Diigaa isaan keessaa taatanii garee san namni bakka buutan maqaa keessan namoonni isin waamu gara waltajjiitti naa dhiyaattan. Haftee Leenjisoo keessaa nama tokko gara steejiitti. Itti aansuun immoo keessummaa kabajaa Abudaabii irraa fageenyi isaan hin hir'isin gamanatti nu dhufan. Yaasiin gamana kootti moggoo kiyya. Yaasin Oropeej keessummaa guddaa guyyaa addaa kan ta'e magaalaa federaalaa Abu Dhaabii irraa kan dhufe Yaasin. Akkasumas gaazexeessaa Hamzaas hamilee naa simatu namoonni maqaa keessa waame hundinuu Hamza. dafaatii gara Isin waamaara. Aktiivistii gaazexeessa qabsiisaa nutti dabalee deemu. Barreessaa kitaaba Hinduune kan jedhu nu affeera. Sana booda kitaaba kana saamileetiin gara gabaatti dhiyeessina jechuudha. Haayidari hamileen naasimadhaani. Oome mamma qabi. Silkii kana qabi. Waan tokko tokko waan sirraa qabu jira. Asmaan Haayidarii jechuudha. Mamma qabi. Silkii kana qabi. Waan tokko tokko waan sirraa qabu jira. Asmaan Haayidarii jechuudha. Haayidar, Haayidar, Haayidar. Halima Muhammad hin jirtu si waamee turre. Halima Muhammad. Faayoo mootii, Halima Muhammad jira, faayoo mootii gara isteejiitti barbaadudha. Jira Halima dhufte. As bira taa'i. Warra maalitu kunneen? Dhiifama jechuudhaan beeksisa warroonni caalbaasii galmaa'uu barbaade hanga ammaan galmoofne koottaasitti galmaa'uu dandeessan jechuudha. Obbo Shimee yookiin Kumeessoo biratti jechuudha. Saffisaan. Itti aansuun kan isin affeeru keessummaa kabajaa kan ta'e Muhammad Deeksisoo barreessaa kitaaba Hinduuneeti. Hamilee Naasimaddaani kitaaba kana caalbaasiidhaaf isaan ture. Welcome again. Muhammad Firaandeksoo barreessaa kitaaba Hinduun ammas Hinduu jedhu jechuudha. Hamileen keessaa akkuma kana. Mee hamilee hordii baasuu irratti kan fakkaatanii. Kitaabichi guyyaa har'aa caalbaasiidhaaf dhiyaate. Barreessaa kitaabichaa manguddoo kabajaa kan ta'e keessumicha gooticha keenya Muhammad Deeksisootiin banamuudhaaf jira. Akkasumas keessumoota keenya kabajamoo kan dhuunfaanis taatee gareedhaan dorgomuuf as keessa jiru. Bakka jirturra gareedhaan taatees dhuunfaanis taatee yeroo kitaabni saaqametti ammuma of qopheessi yeroo keenyatti akka fayyadamnu. Kanaaf waltajjiin abbaa guyyaatii isaantu nu saaqaa, sana booda gara waltajjiitti aanutti seena. ከፍ አድርገው አንዴ። Hamilee, hamileen jiruu jechaaru. Hamilee Kitaabni kun kitaaba shanii caalbaasii guyyaa har'aatiif kan dhiyaachaa jiru. Egaa guuramni kan barame keessaa kan nu baasaa jiran kitaaba kana iddoo eega jedhu barreessaa kitaaba kanaa kan ta'an Muhammad Deeksisoo banuutti jiru. Kanaaf gama social mediaatii fi TikTokii garaagaraatiin illee mana keessan teessanii kan nu daawwachaa jirtan hundi keessan. Hamilee. Marsaan tokkoffaa biyya keenya keessatti eebbifamee dhumatee jira. Marsaan lammaffaa United Arab Emirates magaalaa Shaarjaa Al Mubarak Centeritti eebbifamuudhaaf yeroon isaa amma. Kanaaf kitaabolee kana irratti fardamuudhaan namoota shanan asirra jiran kana wajjin ta'uudhaan guyyaa har'aa nuu saaquudhaaf qophii isaa dhumaarra jira jechuudha. Kanaaf dorgomtoota guyyaa har'aa ammumarraa of qopheessitanii miira jaalalaa keessanii dorgomtanii kitaaba shanan kana abbaan fudhatan of qopheessaa isinii jechuu barbaada.